namni isin as jalatti argitan kun tokkoffaa aadii ani isan goone aadii ofii na godhe, namni akkana akka aadii illee na godhe hin barbaadu. Koi dhumarra kan si dhiise godha. Ammuma godhe? Viidiyoo sanniintu duubatti deebi'uun mala. Niyuyoorkii jedha, wallaahi ani hin kakal dhagaye. Niyuyoorkii Naayiroobii ta'uun ooltu. Naayiroobii miti. As wallaahi namni akkana asitti taa'u ijoollee baduu as re'ee jala oolanii aduun sammuu nyaattetu. Yaani asumatti ijoollee mana arga. Jawaalumayyuu asii arge kan. Jawaaluma asitti arge. Liivii ennuu barsiisan ammoo akkasii. Maal beekaa namuma dhaban liivii mooraa kana silaa dubarti. Ammoo warrummaan feesbuuk irraa haasawu kun martuu gubbarraa kee haga jalaatitti wanni ati beekuu qabdu. Gubbarraa kaasee haga jalaatitti jechuun martuu warra silkii asii bitatti akka jedhu. Duraan kashaafaa baatirii san qabatanii. Boottiidhaan dhoqqee keessa deemaa wallahi dhugaa jira. Boottiidhaan dhoqqee keessa deemaa xiqqoo san qabsiifataa jiru. Asitti wayita dhufan ammoo eessumatti akka baratan kolleejjii yuunivarsiitii kamii akka eebbifamanii waa'ee poolitikaa wayita haasan nam tokko jala haasa'uu hin danda'u. Sijjammara namni yuunivarsiitii seeni namni sammuun isaa banaa namni diinii rabbi illee beeku. Waan akkanaan dalagu. Diinii malee namni aaqilli jechuudha. Waan akkanaa nama hojjetu miti. Wallaaluun kun ammootu ani sitti haayimu mucaa kana. Kan beeku na namu. Ani illee hin beeku bara asuma irratti arga. Wallaahi nama kana malee waan jibbuun qabu. Namni akkana akka aadii illee na godhu illee hin barbaadu. Ani nama gandummaan nama illee qooduu miti. Nama illee qooduu hin barbaadu. Jawaariin illee karama sirnaatiin deeggara malee yookiin footoo eennu abiyyi illee nama tokko gad deebisee ol deebisuun barbaadu. Ani wanti isaa ajaa'ibsu. Ka deeggaruun qabu. Kalli wallee abboo ani rabbii kiyya tokkocha malee waan biraan deeggaru. Waan biraatiif hin jenne. Ila mee amma tuni mee amma rabbumaa jedhi. Mucattiin tun amma sammuu qabdi immoo beektuun immoo wallaaltuudha. Daa'ima immoo nama guddaadha. Baatee biyya arabaa kushiina arabaa keessa teettee isiin amma obboleeyyan ofiitiin nama kuni murtaddiidha. Murtaddiin itti haga beekan dalaganii baasketti. Laakiin jechuun taane wayita haadhota ta'een wayita liiviirra bayan shamarrillee dhiirrillee maa inni aramu jara beektaa? Ati baay'ee waan hin jettu. Ani ilaalu. Fudduu maalii keetii jedhan haadha warra haadha saniin arrabsa. Lakki dammuu shari'aatti akka shari'aatitti namni haadha namaa arrabse haadhumuu fi arrabsee jedhama. Ila ilaalam asiteetti ilaalu bocanii bareechisanii ofii gadhiisan. Homaa miti. Ofii miti kenna kun nullee kennumaa kunillee kennumaa. Haa taatu garuu yaani keessin maraan jaalala. Nooromoo namti. Dhiisii oromoo isaanii samiitti haadha yaaniiti. Kun kennumaa bara. Ani amma asitee sanatti mee wanni kun dhugama rabbi. Waan biratti hidhaan as laale. Lekki mucattii kana biratti hidhaan. Tuni zubeeyidaa eenyu jedhamti. Tuni illee shiitaan. Kama dhugaa dammoo mucattii kana wallaahi hin beekuuni. Daqiiqaa shan maal caqasee liiviisi. Baxxaamitti na aarsite. Wanni na aarsite uffata isiin godhattee argee jira. Uffata godhattee wanni isiin haasoitu. Namni uffata kanan godhanne namni qullaa deemu namni paantiidhaan deemu waan isin haasofitu sana hin haasofu. Qullaa jechuun. Taslam. Ittuun isiin amma tuni yaanni isiin tokko jawaariin deeggaraa kun ammootu eenyu maqaan isaa mangistii mootummaa kana kan Itoophiyaa. Dooktor Abiy Ahmed. Abiy Ahmed isa deeggara kun kaamma wanni biratti hidhe kuni. Wanni akkanaa hin bareedu karama sirnaatiin suuraa namaa yoo gad deebisanillee homaa miti. Amma Zubeeyidaan Dooktor Abiy Jawaar hin deeggarte homa wanni dabaltuuf hin jiru. Wanni dabaltuuf. Atillee Abiy hin deeggarte homa wanni dabaltuuf hin jiru. Abbaan za'aa tanatti ani rabbii kiyya malee wanni deeggaru hin jiru. Sitti haa himu. Wanni. Ilaala mee lalaan rabbi jedhi mee atummaan laale yaa obboleessa kiyya hammaama maqaan isii hammaama kana. Hammaama. Afaan keenya sanyi. Simbirroodha. Simbirriin garaa garaa. Barama wallaalte. La barra afaan jiran wallaalchiseera. Kunillee asitti amma laala. Mii waan kolfaati ani kana ajaa'ibu bara. Namuma sheerii soddomattu godha. Ijoolleen tun marti sii warra as keessatti suuraa balleessanii maal jedhan ijoollee Oromooti. Laala sheeriillee akka godhu bari sumatu akkaawuntii soddoma qabu. Ofumaa sheerii godha. Sheerii warra isa jala deemee koomantii barreessan marti isa nuti ilmaan musliimaati. San bira taree Oromoodha. Martuu tokko. Warra isa jala deemee laayikii itti tolchitee jedhee wallaala mujaahid islaam mee amma rabbi jedhe kuni maqaa bareedaa akkanaa qabatee wayita suuraa namaa akkana godhu maal jette mee ati amma yaadate. Mujaahiddiin islaam ati mujaahidaa miti wallaahi. Wallaahi hin taatu abad. Abadan hin taatu masaratti taa qaxxaltu rakkoo hin jiru.
وفين بونتو جما روزا اي لاف روزا اي لاف جما لمانون جالنا لكن كأكنا كنا مراتو كومان بيني كنا مكاني سن جعفر بديرو بادي هر اورو مي فايو زيران امبرسينيكو جعفر بادي ايش اولوف اولوف دي سميت اي صبرت اورو مي الى ام بنا كنا بني انك وني اي مالك راي مبا من جاسه تيشدا رايان نما كبجا قبول جالنا هر الله بورنيت لكن راي هاجر مي واني نجيرو كنا دغه هجرا دغه هجرا شوف دمون ندس نجد مال بيتها جعفر بادرو كنرا يا علم بادرو ويتا فيديو ويتا صوره قديس بريفون بريسون دند اكو رمي فند دبات يا سرتلا يونا كنت على مره ما سيانو غورتا كورونا لا ما سيامي تي بار كراجر دوبلو سنجر مالياني ما سيانا مرفون بروان المهم يو جچون نمر نمان تبچو ورباده رايا دان تنيد اني رايان ابا كيتي ابا كيتي تي ابا بازري كيتي تي نما كبجا قبو اي جچو كي نمر خجم ماتي ميتكا ناغله نما كبجا قبو نو بكا كنا كنا سفر كنا بلاش ابار سي وجوله ثنا وجوله تمرت كون ارسيلا كون مالي ما الى إنه إلى كعبورة تكتئ فمن اللي متجوان كأبي ناس وبيك كنا نلعب كنا نلعب فيديو إسا أكما إلكان إسا جدو كران جرو كان أرجيته والله وني نحكي ركوا إسا بأمالي بيتها متجا الكعبورة كان أرجيته لكام إلكان كارون إسا جنگو إني نجوه ما هسوم ديمه بيتها جدو الكارو كنا دينا والله تافان جتشون نببدا واهيت لابد دوتشتي ميكو مي اما مالو سبب من شيخ كانان صورتن كان اسرتي اني اكوا اني شي سعادي شيتيتي كون واي جراها سو غرا اكوا ان جرا الرب سو غرس اله الى دغ اي نمولي تو فورا ها باي اسلاما تو كوستري نما موجا اسلاما تو كوستري بدي اني قبو اسا تويز ممكن في اسلاما تكبدي شوف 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 ati amma na makaratai niti nunammo na makarane himbeina nandichi wonni hasajiru namni nama sattare sheetichi yachuki ya namni nama sattare rabbin guya qiyama in sattaraja yo of sattaru barbad accounti ke kana chufiti ke saba yo kan walitti gadifuna rakko ninjula la araba mara bo wallahi isani tamagaddo nama tamagatama wallala tamagatta so injiru aninjira inda magata agaru ma dammo ani adi ki yalle dammo neri yo dirata dammo li virran naferi ايه والله وجيني ناس وان ستاين والله لي بيرد نافيرو مي صدركا بروم سيسا صدركا كم برتي اس سام اس سغيتي بروم سا قديمتي واي بوليتيكا هاسه دمو ما شاء الله صوره بريدن عبد الله سو صوره بريده قبت بروفايل مرتو صوره مكي كات يو نبر دالچو هيتي والله صوره ايش هسي تغرسي ساق والله غرسي سو مكبا سو من اجل عجب صح ليه اصلا ليه سو من اجل عجب صح اكاسيتي مي يا ده امته خنا الله